ishiitti hojjetti haatirikii istaadiyeemii jaalalaa kan onnee ishii gubbaa shaampiyoona taatee jirtu keessatti taphattee kubbaa jaalalaan injifatte malee miti rasaasaa fi maancaa baalanduura jaalala baga fudhatte wancaa. Kanneen kan barbaaddu baamboo urgoofte dumaashii teenya hamdiyaa dumaashii teenya hamdaatu akkas kanaaf taate milkoofte atumtiin ishii atummaan ishiif ta'e akka obboleessaa fi abbaa sirriitti jabeessi dirrisi lageenii fi tabbaa. Akka duraanii hin taane Mujurrittiin har'aa dumaashii teenya qaaliin hamdiyaa jamaali ajabu waan milkooftee bultii gaarii jiraachuudhaaf dhugumaan qophoofte qaaliin bobee fa namaaf ta'u gaaza gaariin jireenya bultiitti barbaadu mustaaza. Namni waan baratiin haqa uumamaati harka haqa uumaatiif uumama isaan eegu dhugumaan milkaa'ee ustaaza maqaa badan hin beeku. Waa takka sin miidhu hordofee fadiisaa seerattiin si bulchuu quraanaaf hadiisa. Ustaaz Mu'aaz argate bashaashin isa kofalchiisu malee of jalaa sin raarsu nama gaarii qabate si taphachiisu malee fuula guuruun beeku sin aarsu. Gara laafessa namaa tarkaan nama hin xuuyne obsaan akka lafaati jechaan nama hin quuyne hedduutu jaalalaan manaa biyya harka duwwaa gali dhabaanii dumaashii teenya hamdiyaati immoo baga injifattee ol qabaa galte alaabaanii. Bareechaa jiruu ta'e inni siif maandisa caa haara galfii isaa siif gaaddisa qaalii isaa hunda fudhuu siif haa ta'u inni gonaaf ajaja usaan kan sirraa barbaadu yoomiyyuu jaalalaaf kabaja. Bultiin teessan bareeddee addunyaa guutuudha fakkeenya haa taatu akka Faatumaaf Alijji namni hundi sirraa haa gammadu firoonni keessan firaa fi aalis lammiidhaaf biyyi. Bilchoo isin haa nyaachisu rabbiin dheedhii jiraa isiniif taphakee ilmaan isiniif haa kanu dhiiraaf shamarran keessanii mammakee manni keessan haa ta'u mana ifaan beekumsaa qabatee keessaa bobo.